Wayya gizeen achi dhaqe ni wayyaa gizeen arge. Yaa bareedaa diimaa kan jaalalan beeyne, qaama biraa dhiistee eeysaan seente onnee? Weerara jaalalaa narratti labsitee, miidhagaan qabamee ani booji'ame. Ijji isaa ija tiyya keessa seef taatee na fakkaatti. Gizeen nama laalullee isaan keessatti arga. Si maleen jiraadhu parararandaran, si maleen jiraadhu an hundee jiruuti yaa. Jaalalti tun nama maraachi. Mucaa tokkoon jaaladhee ture. Akkasitti bakka waa hedduu waan bareedaadha. Hedduun jaaladha ani isa. Uff. Maal jeetiin siif sanatti ulfaata. Dubartiin dhiira takka akka feete yoo jaalattellee siin jaaladhan jettuun yoo ta'es aaktumaan itti garsiifti malee. Aaktiin akka malee itti gagarsiisuun ture hin galleef na fakkaatti. Jaartii bareedduu laa, ta qoma furrii, ta biligaa aannanii, ta nuurallayni fakkaattu laal, tasii fi isiin laal jaalala keessa dhuufuu wal jala bar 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 goota. Rabbii si haa qabu. Amen. Rabbii akka isin feetan isin haa qabu. Rizqii barakaa qabdu isin haa qabu. Amin. Naaddu gosa baana rabbika. Rabbi.